Qafqaf nu goote መቼም አልጎደኒ እንዴለቱ malee akkaataa nu Keenyaa kun በጣም itti si adannaqa mucaan kun sagaleen isaa boombiidha marichuu qaba. ቆይ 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 amma Amma gaafanii ቀጥታ ስርጭት ሲያርጉ ደስታቱን ተሰማኝ ቃልዬ። ከዚያ ደግሞ ስንዴ ቤቃ አስማ ጀለኒ አስማ ጉደኔ። Maal amma ህዝብን keenya kun በጣም itti si adannaqa mucaan kun sagaleen isaa boombiidha maliiktii qaba ምናምን jedhee tiktookii kanatti ተፈራገጣ ture. Amma gaafanii ቀጥታ ስርጭት ሲያርጉ ደስታቱን ተሰማኝ ጫልዬ kiyya. Gosh በጣም ደስ nama jedha ilaamaan isa caalaa kiyya ilmi biyyaaf dhalataa jedha Oromoon ilmi biyyaaf dhalataa. ድምፂ kee kanaan ግጥም keetiin ጠላታ ግንባሪ rukuttee nuyi ግን ኦዲ keenya qabbaneessita caaliyee keenya በጣም itti ደስ nu jedheera ቀጥል akkanumatti ህዝብን keenya raabiidhaan dhumaa jira kaan ጦርነትidhaan kaan አለመግባባትidhaan waan baay'eetu jira. Weellisaan kun immoo artistiin አስታራቂ ta'ee መሀል ህዝብ fi መንግስት akkasuma ህዝብ fi ህዝብ ብሔር ብሔረሰብ አስታራቂ ta'etu waan ጥሩ አስተላለፋ jechaadha. Kanaaf caliyyee kiyya በጣም itti ደስና jedheera ቀጥል siin jechuufani. Galatoom leenca koo. Asumaan xiqqoo enjoy godhu. ቅፍቅፍ nu goote መቼም አልጎደኒ እንዴለቱ malee akkaataa beekanu gurba Oromoo sirna jabaa qaba. ቆይ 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 amma ዘበና ቡና ሜቃ ጉርባ ቡና ሜቃ እሺ አንጮቴ ሜቃ ከዚያ ደግሞ ስንዴ ሜቃ አስማ ጀለኒ አስማ ጉደኔ maaliif akka isaan gattii kana haasa'an beektaa? Sababni jirreen gattii kana haasa'anii fi ittiin hancootee bituufi.